Jireenya bosonaa. Mukkeen dhedheeroo gaggabaaboof qaqal'oo ol ka'aaf gad bu'aa lafa ciisaa bal'oo uumamaan badhaate diimaa magariisaa kuduraaf muduraa mi'aa isaa dhiisaa burqaa lafaa yaa'u qilleensa bilisaa allaattiiwwan koochoo walgahii bineensaa gariin bineensotaa muka gubbaa galaa lafa qaawwa baasee kan jiraatu boollaa mootiin ni barooda qeerransa gururi'u simbirroon ni wacci lafti yoo bari'u mukarraa utaalaa gammachuu argatu lafoo wal ari'aa wal'aansoo taphatu jaldeessaaf qamaleen firii mukaa nyaatu gadamsaaf arrooleen immoo marga dheedu kaqarriffaan qaraa soorattoota foonii bilisaan argatu yaa jireenya isaanii. Babarruu santawwaa sarara harree diidoo saffisa qeerransaa leencaa kenne giidoo boona jaldoo buukuu qarummaa jeedalaa adamsa culullee qara gaafa saalaa gareen deemti yayyiin badaaf mishaa laalaa duunaan walii boo'ee arbi wal awwaalaa. Oggum yaa uumama harmaan ala guddisti afaanii fudhataa simbirri wal nyaachifti harma ni hoosisuu hedduun dhala booda jireenya bosonaa hireen qooda qooda haa ta'u qeerransaaf jaldeessa weennii fi qamalee gogaasaa uffataa gariin namaa qalee dhandhoola itti bayaa borofaaf arroolee muka gubee fixaa keessaa baasuuf cilee muree gurgurataa manaan ijaarrata lafa duwwaa taanaan qamadii qotata. Da'oo keenya diigee nu taanee baqataa jiruu barbadeessaa jireenya jiraata hundinuu wal shakkaa eenyu wal amanaa qormaata baay'ataa jireenya bosonaa. Barreessaa fi dhiyeessaan Jibriil Huseen.